حاجة سينكي ما جي سناي بقى في مرسيتي يعني اللي سنبع قسمتي في مرسى قروني بيتن قابية نماتنا خيستي ويوتكا سبتي في الحدا مالي نمني التويرون قبو خان موافقا نس أكاد سا نبرا هنا رقميني سو ندامر نمالف سمين نجنا جرتي واهم دانو ولين جرا سو نتندا قامو خناف إن شاء الله قبل من سمي الحمد لله بقى قبل دي سنجا I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. I'm going to go to the hospital.
waliin qoodanu jechuudhaa fi niivii dhibbaalee malee waan biraatii miti akkasi kuma qabaadhaadhaa. So inshaallah keessaafu uummanni keenya ispeeshaalii warri amantii islaamaa kana jaalatan warri amantii islaamaatiin wareegama qaqqaalii kafalaa jirtan hundi keessanu jechuudha. Keessaafu sumayyaan erga gara keenya dhuftee gara amantii dhugaadhaa, gara amantii sirriidhaa, gara amantii rabbii subhaanahu wa ta'aalaa, amantii rabbii jaalatu erga dhuftee hedduu takka hamileetti horaa turtanii, jajjabeessaa turtanii. So akkuma fakkeenya isii kana obbaleeyyan keenya kan shamarranii kan dhiiraas haa ta'u hundaa'u jechuudha fakkeenya isii irraa laallatanii rabbi subhaanahu wa ta'aalaa waamu hunda keessattuu akka nama milkeessituu karaan sirrii karaan dhugaadhaa karaa kana ta'uu baranii hundi isaanii fakkeenya guddaa sumayyaan taatiif jee sumayyaan sumayyuu jechuudha gabaabumatti meebii seenaa sumayyaa hunda keessatti beekan jeetii yaada saniif inshaallahu ta'aalaa sumayyaa fuuldura haadha ammaataatu abdii qabna inshaallah gaa kan waan jaa sumayyaa yaadatti dabartoo jiraate. Walaa nana yaadan itti dabara kan qabu asinan hojjettanii hin jirtanii xumurtanii hin jirtanii irra deebiin hunda keessan hubadde gammaddan isinillee baga gammaddan isin jedha. Isiniin jedhamu yeroo baay'ee dhibeenaa lolati. Gaafiin si gaafadha. Dhiifama yeroo tokko tokko ni beektaa yeroo akkanatti gaafiin si gaafadha jiru yeroo nama interview godhu ni beektaa yeroo miidiyaa irraa waggoota baay'eef hojjechaa ture yaadadha. Saniif gaafii nama gaafachuu tana baay'een jaalladha. Garuu namni kana gaafii na gaafatu fara hedduudha. So asirratti gaafiin si gaafadha akkuma walii galatti gammachuu har'aa tana mee akkamiin laalta? Maal fakkaatti gammachuu? Kanan eegee olittidha. Baay'een gammadee jira. Kan eegedha olidha. Baay'ee takka galatoomii mee akka waliigalaatti wanni isin jechuu barbaadu shamarran keenyaaf obbaleeyyan keenyaaf dhaamsa ta'an tokko obbolummaatti mee yoo jiraate gamanumaan carraa isin kanneen jira. Wallaahi jalqaba irratti wanti naan jechuu barbaadu tarii beekaa baay'eetu jira. Kan mana gorsuu qaban illee kan abarsiisuu qaban illee garuu waan hunda keessatti alhamdulillah ni carraqabeetti dha. Waama hundaan wallaahi al tokko tokko yoona yaada jedhu jecha hin qabu. Ani gama kan kootiin carraqabeetti dha. Maaliif duraanii koo ammaatii fi jireenya koo ammarra jiru yoona ilaalu wal biratti iyyuu dhufu. Garuu waan wanneen jedhu keessatti takkaffaarratti warroota amantaa biraa hordofaniini. Rabbiin tokkichummaa rabbiin sinaa beeksisuu rabbiin sinaa galjechuu rabbiin haqaa fi dukkanaa addaan baasee sinitti agarsiisu yeroo tokko tokko jedhaniidhaan osoo taane dubbisuudhaan deemadha. Rabbiin karaa guyyaa lafa irratti sinaa galjechuu rabbiin isin galjechee jedhee dammu jireenya keessatti sabrii nama barbaachisan fakkeenya yeroo baay'ee namni tokko gara amantaa islaamaatti yoo kan dhufu ta'ee dhiiraaf yeroo jedhamu wayiitu jira. Garuu abbaa manaas rabbuumatu namaaf kenna. Maaliifii jechuudha yeroo baay'ee jedhamudha. Yoo rabbiif jecha rabbitti amantee waa hunda dhiiste gara amantaa kanaatti fadhuftu ta'e rabbi waan hundaan isin badhaasa. Ani isaan hin beeku durii isaan tarii na beekullee danda'ani. Yeroo baay'ee dhiiraaf maalidhaaf jechoota jedhamu wayitu jira waan ta'eef garmoo hunda keessattuu isaaniin iskinuu asuma jiru namoonni nu beektan seemaa jirtanii namni tokko amantaatti oduuf dhiiraaf hin dhufu. Dhugaadhaaf dhugataa rabbiin dhugaa isinitti agarsiisu. Warroonni amantanii jirtan dammoo rabbi sabiree isiniifaa kennu. Abbaa manaatis haa ta'u, maatis haa ta'u, waan hunda isaanii mutan yeroo dhabuullee dandeessanii. Yeroon boodammoo ni argattanii ni gammaddanii fakkeenyaani. Yoo fudhannee raanne ija lamaan irraa namni tokko na biraa jiraachuu baachuu danda'a. Jireenyi koo jireenya biraa ta'uu danda'a. Karoorri koo karoora biraa ta'uu danda'a. Har'a garuu rabbiin dammoo yoo gammachuu kanarraa jira jechuudha. Rabbi waan barbaadutti jira waan ta'eef alhamdulillah waan hundaafu kanumaafu rabbiin karaa fijaaratu irratti sinaa galeechu. Obboloota keenya dammoo bultiin godhanneef illee maammada bultii barbaaduuf illee rabbiin jaartii gaarii alaa ta'uu fi siin jenne immoo kan akka kiyyaa kanan jedhe waan ta'eef. Haa yaaddi kufa.
barbaade. Ati fufa. Okay, baay'ee takka galatoomii. Mee akka gara biraatiin gaarraan tanaa keessaafuu Sumayyaan fakkeenya dubartoota baay'eetiif akka taatu abdii qabnaa. Keessaafuu jechuudha TikTok irratti anfaniin yeroo dheeraa hojjechaa ture ammallee fuulduraaf sagantaa qabnu sagantaa halaal taayilantii dorgommii quraanaa dorgommii walaloo dorgommii nashidaa ture garuu erga gara atileen dhufte booda erga naafati tokko taane qaama takka eega taane waa hundaanu jechuudha so namni hedduu gammadanii jiranii waan kanoo karoora kana akka galma ga'uuf yaanneeti qabdu maalime. Daran kan duraan irra jirtutti inshaallaa rabbi yoo jedhe isiniin cimsa itti mufuuf akka duraan caalaa raayyuu cimtanii argamtan jechuudha. Oromoon maal jedhani beeyta hoolaan abbaa gaarii qabu dumaa lafaa irra fa'aa jedhanii jechuun gaa makmaasii keessaaf oromoon haasawa hunda keessatti ni beeyta makmaasaan waa hundaa waliif ibsiti so saniif inshaallaa keessaafu warroottan haalaal taayilantii gara keessaatiin nagaafichaa jirtan bilbiltanii. Inshaallah yeroo dhiyootti akka eegallu gamanumaan abdii inshaallah abdii akka horatan isin hubachiisna inshaallah saniif gaa akka walii galaatti sagantaan keenya kana fakkaata haasawaan dhukkeen irraa kaastee kabajakanaaf taphaa keessan itti fufaadha taphaarraa isin dhaabuyyaaf na of kolchaadha akkas jaaniimi. Rakkoon qabu asirra of kanaa as jennaa waan biraa waan jettan waan nuun aftan hin qabdan hin qabstaasa. Wanni hin jiru wanni biraa dhaamsiin qabu hin jiru akka walii galaatti keessaaf uummata keenyaaf hundi keessanuu haala hanga addunyaa irra jirta jechuudha waan bareedaa takka waan seenaa namaa ta'u takka dalayne addunyaa irraa akka deemnu kanuma kan hin dhaamsa dabarsu maaliif hundi keenyaaf jechuudha yeroo ammaa keessatti. Nama kana maalummaasaa baruu yoo feete siigalee yeroo ammaa kanatti karaa salphaan nama kana maalummaasaa baruu dandeessa garuu saniifuu akka walii galaatti waan jechuu barbaadu seenaa gaarii dalaynee waan gaarii dalaynee waan dhaloonni borullee nurraa baratu siigalee ilmoon teenye waan nurraa baratu dalaynee addunyaa kanarraa yoo deemne hedduu bareedaadha seenaa gaarii haa dalaynu amantii teenya irratti haa hojjannu amantii teenya irraan tana anaafisi qabdi nama biraata kan namni qabdu hin jirtu saniifuu. Eenyummaa keenya dagachuu hin qabnu amantii keenya dagachuu hin qabnu kanaafuu akka harantaa irratti yeroo teessan hin gubne yeroon alwaqtu gasee fijaan yeroon hedduu qaaliidha yeroo teenya waan hin taane irratti yeroo dheertuu dabarsina yeroo hedduu kanaafuu waan kanarraa isin inshaallaa rabbiin isiniif alaafisu anaas tahee isinis tahee haga danda'ametti nama ni jiraami waa lamaan kana qofa beeku rabbiisin haa godhu. Eeyisarraa hin dhufee eeyisattiin deemaa waa lamaan kana qofa warra beeku rabbi sinaa godhu anaas teessis ta'e inshaallaa kanumaan jira gaa Sumayyaa xumureetiin jira gara kiyyaan ani kun joornaalistii dhaan beekaa fiildiitti yaasoo kana fixadhu hangammaan duraa tokko shan beekaa buru jana fuuteetiin tokko haasoo dadhabe mareedha soosaniif asumarrattiin xumura tuufa taphaa keessa. Ustaad asii gaaffii isin eegaman gaaffii gaafannu malee jechaa jiru. Noo asiimee jira banan gaafiin nama gaafachuu fada malee gaafii gaafatamuun faduun jeebala. Soddaan bilikoon hin taatu siin jechuudha. Soddaa jennu wakka waanta jennee fudhachuu jiru. Hayyaa hayyaa tuufa. Maa kan si gaafadha seera jaalla. Gaatuun gaafattu. Gaatuun gaafadha. Ishii gaafadha. Seera gaafadha. Laa galatu waan seera gaafadha. Soddaatiin gaafadha. Ayyes akka jedhan yaasa jechuun intaluma ergatan jedhaniirani waan ta'eef waan hojjecha isaaniin fuudha jalqaba irratti isinoon kun maqaan keessan eenyudha dhalataa eessaadha jiraataa eessaadha kan jedhudha guutuu isaa ibsaattis inshaallah. Egaa hedduu takka galatoomaadhaa gaafii bareedaa na gaafattee dhugaa dubbachuuf yeroo naaf Sumayyaan waliin dhufnoo. Keessaafu yeroodhaaf Sumayyaanis onlaayin irraa baddee turte anilleen baddeetiin ture wal fudhatanii walumaan baddanii
fakkeenyaaf Sumayyaas gamasii sooshaal miidiyaa kana baachaa jirtutu jira kan baachaa turtee jira. Fe'isaaf obboleeyyan keenya hedduu gara amantii islaamaa dhufuudhaaf sochii bal'aa godhaatii turte. Garuu yeroodhaaf haga ji'a takkaa takkaaf hundi keenyaa wal fudhannee taanee jirra. Sosaniif inshaallah akka mana hariyaatti akka walitti deebinu abdii qabna. Gaafii isin na gaafatte irratti yooniif isiniif deebine. Yeroo naaf Sumayyaan dhufnu yeroo guddaan keessa maqaa kiyyaan beektanii. So kanaaf maqaan kiyyaa Bayaan, Sheekh Abdijaliil, Sheekh Saadiq, Sheekh Ali, Sheekh Aadam, Elamoo dadhachuuf Oromoo seenaa hanga abbuu afur immoo shanitti akkasuma deemee jiru hanga Oromoo seenuttee jira. So kana maqaan kiyyaa Bayaan hin jaama. Maqaa kana baay'ee takkaan jaaradha. An takkaa maqaa jijjiiradheen beeku. Amma namoonni irra guddaan beektaa. Tarii amma geelootu mo'ee kasi bira jiru kana yoon gaafadhee maqaan isaanii qabiyyaatii fi kaasiitu adda adda ta'uu danda'a. Akkasuma ammi wayiin koose? Yaa akkasi an takkaa guyyaa takka maqaa jijjiiradheen beeku. Fakkeenyaaf biyya irraa deemeen ture, biyya Masriitis ni ture, achi wata Suudiinis ni dhufe. Maali makuma kiyyaa walummaan rakkisan na jijjiirsanatti hin dhufne. So alhamdulillahi maqaan kiyyaa Bayaan hin jaama. Garuu kan maatiin kiyyatti na baasanii turan irra guddaatti na waamaa turan Mahmud Bayaani. Bayaan magabaabduma jechuudha maqaan kiyyaa. Ishii gaafii biraatti uffi. Jiraataa Afrikaadha moo jiraataa Araba keessatti moo jiraataa Awurooppaa keessatti moo jiraataa Ameerikaa keessatti isin hin jedhani isin gaafatanii jiran? Namni irra guddaan suutii waan hin jirutti fakkaata. Gariinnee gaaf tokko ni yaadadha. Jiimmata akka turan isaa Riyaad biqatam jirtaa naan jaani. Haali jidda jirta moo eessa jirtaa naan jaani. Maqaan biyyaan hin jirutun Awurooppaa keessaa Siwiidiin jaaniini. Biyya Suudiin hin jiraadha. Maqaan kun hedduu dhugaa dubbachuuf biyya Masri nama guddaadha. Nama hundiidhaan lafa ture. UN yaani jirti. UN biyya Suudiin jaamtu sana kan ta'e beekte. Yeroo san obboleeyyan keenya biyyoota Arabaa keessatti hedduu takka miidhamaa jiranii mana hidhaa keessatti yeroo sanii. Isin akkamitti biyya akkana nama hiitee nama cinkutan akkamii suutiin akkana jettee jettee yoo inni dhaabatan hin fadhu jettee beekte. So akkasitti sirriitti tasgabbeessanii hubachiisanii biyya tan akka taate hubachiisanii eeguddoon san dhuftee afaan sirraa hin dhagee waan hedduu nama hojjetu guddaan nama suutii isaa suutii miti suutiin hin jiraadha. Akkasi kuma qabaadha. Garuu iddoo dhaloota keessanii hojjechaa isinii barreessaa jiran as jalatti hin deebiine kan fakkaatan isin dhageenyu? Iddoo dhaloota kiyyaa himuu ni barbaachisa. Okay, gara keetti barreessaa jirani? Iddoo dhaloota keessanii ibsadha jechuudha. Hooyi nama kuma sadii nama kuma afurii deemu warri na bira jiru. Gaafii takka nan gaafanne. Hordoftoonni na bira jiru jechuudha. Warraan taraatti siin gaafatan amma soddaadhaan turuu danda'a. Rakkoon qabu sana olkaanee deebisna. Ani yaa iddoo dhaloota keetii beekuun haalaan barbaachisaadha. Ani godina Harargee Bahaa magaalaa Ameerikaa xiqqoo jaamtee beekamte jechuudha. Isaafuu zamana dheeraadhaaf magaalaa daldala Jimaatiin beekamtu. Magaalaa Awwadaayi achittiin dhaladhee achiin booda gara magaalaa Baha Oromiyaa magaalaa beekamtu Dirreedhaawwattiin guddadhee barumsa koota sagada kattichittiin baradhee Dirreedhaa keessatti qo ture. Garuu Dirreedhaa uummatana keessa baadiyyaa see keessatti barnoota amantii islaamaa barachuudhaaf darasummaa waan jaamu takkaa jiraasan keessa ture. Achiin booda gara biyya Raabihee Finfinnee tanaan kutiga akkasitti Gondariin matammaadhaan Suudaaniin Masrii dhaqe akkasi bakka. Hayyataa asin dubbadhaa asan nagal jireen suuraadha.
ni hordoftoonni fayyadamina bira jirtan. Walli mari'ataa jiranii gabaa miliqaa. Rakkoo qabu gaafadha jechuun of ibsuun uumaa rakkoo hin qabu. Alhamdulillahi magaalaa seena qabeettu, magaalaa ajaa'ibaa, magaalaa abbootaayitti darbee keessaafuu, magaalaa waa hundaaluu keessaafuu waan ajaa'ibsinidha. Biyya kiristaanii tokko magaalaa keessa hin jiru jechuudha. Abbootaa jechuun magaalaa seena qabeettiidha. Abbootaa baay'ee takkaan jaalladhaa biyya tiyyaa. Garuu akkasumattillee ittaniin akkaan jaalladhu ammallee dhugaa dubbachuuf biyya yeroo hin jiru dhaquu hawwaa ture. Shaashamannee ijoolleen saayibban kiyyaa keessaafuu baay'een achi keessaa jiraachaa ture. Inni dhagaasoo hin jee hawwaa turuu garuu amma nama dirqama ta'e kana dhageessu arganne. So arsii keessa yeroo dhiyootti inshaallah naaf eegifti tureen xiyya waliin deddeemnee hambaalee seenaa isiin qabdu hundaa'u akka nadaa wajjin abdiin qaba. Keessaafuu arsiin lafa seenaati. Hayyoota hedduu dhalchitee atileetota hedduu qabdi jechuun akka walii galatti gaa lafa seenaati hundi keessaa hundi beektanii. Saniif gaa arsoomni qorsoomaa jaanii akkasiimi. Akkasitti saniif alhamdulillahi jigna arsii argachuu guyyaa baay'ee takkaan gammada. Ishii duraan dursuudhaan assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuhu. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakaatuhu. Egaa Sumayyaan hunduma keenya irratti qaaliidha, guddiidha. Harargeedha, Jimmaa, Arsii, Baalee osoo hin jedhiniin kutaa 11 isaa ol karaa amantaatiin gahee guddaa taphattee jirti. Amaanaadha si biratti jechuudha. Amaanaa keenya immoo lorkaa fudhachuu digaa fudhattee jirta oolreedi. Amma sirra deebiin amaanaa siin jechuu barbaanna. Aga wallaaluma keenyaa siin jechuudha. Abshir fuladhee jira. Abshir amaanaa ta'an nama eegu rabbi naa godhu illeeni. Wal gorfattanii nama walii wajjin bulu rabbi siin naa godhu. Amin amin amin. Egaa amaanaa jenna kan wanti jirti Ok, gaafii biraatti uffi yoo qabaatte. Nama kun tiimni hiyyaa gareen xiyyaa amma gaafii gaafadhu naan jaanii gaafiin gaafadhu naaf hima. Miira galchii hin deemnaa dhalli namaa. Gaafii bareeda dha. Amanaa si gaafata. Si dhufee hin jiru akka gaama. Ok, gaafii takkaa si gaafata. Aanu gaafa ibsinaan jettee jirta. Sumayyaan eessa dhalattee, eessa guddattee namoonni hedduun gaafii kana waan hin kaasu hundee fira guddaan Sumayyaan Shawaadha jaanii, gariin Arsiidha jaanii. So waan kana meetilleen kanaan wal qabsiisee akkuma irra guddaan keessaafuu ganti soddaa kiyyaa maqaa kee hin beenu maqaan kee hin jaayee na gaafachaa turanitti achirra irra guddaa namni ijoollee Shawaati jedhanii garuu ati asliin kee Arsiidha. Akka walii galatti mee of ibsimeetis. Maqaan kiyya hin biyya kana hundi isaaniiyyuu duraan jennaa ishee amma Musumayyaa Tasfaayee jedhama. Dhaloonni koo Arsii baha. Godina Arsii Asallaa aanaa sirriitaa gindaa miyyaa dhaabbatudha. Arsii baha keessatti naqaddee kanan jiraadhuudha ammoo Ameerikaa kan fakkaatti yoonaa itti maraatti keessan jiraadha. Maali Ameerikaa fakkaatti gaafii biraan qabdan. Gaafiin qabu dhaggeef dandeenya jiraan kana bakka. Galateewwan gaafachuu keessatti. Ati illeen
kalatiidhaan dhuftee gaafdeebii isaan hojii godhuu feetiif maqaa daawwattoota keenyaatiin baay'ee si galatoofanna. Na rakkoon qabu boruulee boqonnaa qaba alhamdulillah guyyaan garuu guyyaa bireedha silaa boru boqonnaa qabaachuu baadde anu kaataan kute akka tasaa alhamdulillah boru boqonnaan qaba boruu siftaanis noo rakkoon qaba waliin turuu dandeenya saniif inshaallah obboleeyyaan keenya nama biraallee affeerree gammachuu tana akka nu waliin qooddatan ni goona. Deemaati waliif ta'uu wala abshira abshira akkasii komentii ilaaluun gaarii miti. Akkasii inshaallah balaa keenya hundi keessanuu baay'ee takka galatoomaadha baay'ee takka ulfaataadha wayyoomaa baay'ee takka ulfaata sun jenna okey sumayyaa tuufa taphaa keessa tuufa. Amma oluma jirra bara. Yaani biwwannan isin ittaas onne jalaa bare bara. Na haasuf si saafi isin. Raa kafalate. Walla na raa kafalattani. Abshan si in deemsa. Maafan boosa. Bulee keenyaa kookilinkii godhadhaa. Abshir abshir ni deebisna inshaallah mana tokko ni deebisna isaanis isiinis geerota. Geerota si wajjin gammadaa jirti. Saniif inshaallah kanaaf hin asiinitti seenne inshaallah mana tokko deebisna. Tikeetii seenta gaa tikeetii. Haayee ijoollee beekuuf biyyaa kanneen hin beeku rakkaa'ina. Tikeettiidhaan hin seena garboon seenana guddistanii. Rakkoon qabu si guddisna. Maaf ishi mushkila? Okay, see ayee bakka baate kota erga daa inshaallah. Osoon taan jibbuu tokko biraa guddoo kan irra kaa'anii. Bakka ashiin saalaan dhufna ashiin. Garuun turiin gaa'e anis ni deemu yookiin. Abdi.